Fiik Allahumma salli. Ammin ammin. Sheeka wani sun deemaa jirti ustaaza irraa fuudhi ilaali mee. Eenyu maqaan isaa? Ustaaz Riyaad, Ustaaz Nama Riyaad. 82. Eh? Nama 82 deemu jira. Allahu Namni taphaata akbar. deemu Allahu jiru deemaa jira. Allahu akbar. Mee namoota kana du'aa godhaa ustaaza nama waan isaan kennan rabbiif jara malee nuti hin beekne nama 82 akkaawuntii isaa irratti waan danda'u gattuqe kana amma seene amma namni 82 kun beeka warra dagatumi warra kenne. Namni 82 kun beeka warra dagatumi. Wa'in tukfuha. Ustaaz Ibsaa namoota 82 akkaawuntii isaanii tuqan kana waa keessa buufatan kana du'aa godhaa. Ummata keenya ummata arjaa Rabbiin badhaasa addaa ilma namaa takkaa kennee hin beekne Rabbi isinii haa kennu. Qoma keessan Rabbi imaanaan isin haa faayu, mataa keessan Rabbi beekumsaan isinii haa faayu, qaama keessan Rabbi fayyaadhaan isinii haa faayu, jiruu teessanitti barakaan barakaan itti isinii haa roobdu jiruu teessanitti. Jahannam irraa Rabbi bilisa isin haa baasu jara kanaati. Khayrii addunyaa akiraa guutuu Rabbi walitti isinii haa qabu. Nuti guyyaa keessanillee haga isin kennattanillee hin beeynu galmee dhokataa guyyaa qiyaamaa Rabbiin bira banattanii laaltanirra ol kaa'attan waan ta'eef galmeen guyyaa san nama fuula gurraachessitu bilaakiliistii sanii miti galmee adii ta araaraa san Rabbi isinii haa taasisu. Akkuma niyyattanii dhokfattan dhoksatti waan takkaa namni ebaluun kun maaliin as gahe jedhee namni ajaa'ibu Rabbi isinii haa taasisu. Kennaa daangaa hin qabne Rabbi isinii haa kennuu nu ulfaadhaa galatoomii. Okay. Akkaawuntii ustaazaa tana irra isinii deebi'a. Akkaawuntii galmee ustaazaa kana irra isinii deebi'a. Dhaggeeffadhaa. Warra galmee ustaazaa jalatti waamaman. Galmee kana koppii gootanii fakkaate addunyaan dhiyoo kana galmee Jawaar faayanii galmee jalatti nama waamaa ture warri mootummaallee. Nuti gizee daawwaa himan dhageenna. Amma warra galmee ustaazaa jalatti waamaman akkaawuntii isinii dubbisa. Chaalenjii ustaazaa ka 500,000 isinii dubbisa. Dhaggeeffadhaa. 1000. Banadhaa silkii keessan. Warri mobaayil baankii qabdan silkii keessan banadhaa. 1000. 31. 39. 55. 29. 3. Asli asli irra deebiisiitiin dammaraa dhiifama. Maal naa dammarta? Waan jechuun jiru. Ayyee. 1000. Akkaawuntii 31. jirtaasa? Ee ee ee. Bara maallaqa seenee nuu himuu deemtaan Akkaawuntiin jira seena. bara. Walitti Laa dammaree laa laa. guutuu deema. Kuni waan dho'isaan kennamu kuni galmee warri kennuuf Rabbi qofti quba qabu dhiisa. Haya haya. Dimmiritu himama malee kun zirzirii miti. Zirzir kiisi qaddaan. Abshir. Abshir. Dhaggeeffadhaa. Tokko waan- Warri galmee ustaazaa jalatti waan qalbiin teessi feete kennachuu barbaaddu jechuudha. Du'aayii sii godhan. 1000. 31. 39. 55. 29. 3. Click gizee gootu maqaa Anas Muhammad yoo jedhu sii bahe ka ustaaz Anasi. Waan qalbiin tee niyyatte 1000 tahee 100,000 tahee miliyoona tahee woma qalbiin tee niyyatte okay itti godhi. Okay itti godhi. Waan tokko waan jee beektu garaa na nyaate wallahi akka malee ani darasaadha. Humaallee hin qabu wallahi maqaa ustaaz Ibsaatiin qarshii 100 keessa buufadhe jeeti birri irratti ergee natti erge wallahi garaan na bade nama kana du'aa naa godhaaf wallahi. Allahu Akbar. Yaa godhu. Waa takka hin qabuu miti Rabbiin nama waan ilmi namaa meeshaa ilmi namaa qabatu hidhatuun male Rabbi isaa hidhachiisu. Har'a darasaadhaa bor Rabbi aalima isaa haa taasisu. Har'a hiyyeessaa Rabbiin bor dureessa addaa Rabbi isaa haa taasisu. Birrii 100,000 nuu Rabbiin bira caalti tarii birriin takkaa ta'e sun jedhu birriin dhibbaa sun Rabbi sirra haa jaallatu nu ulfaadhu. Hayyee. Nurra gadi harkisaa maalirra jira akkaawuntiin Sheerriyaad? Sheerriyaad himatu kaameraa jala gadi. Jira. Nama 180. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. 2000 yoo gadi buune 200,000 yoo gadi ta'e taate 300,000 homaan jettan. Akkamirraan keenye baanuu hin dandeenye. Yaa karra Warra 10 kennee fi 1000 kenne walitti yoo hirree 3300 goone balaa kenne 300,000 takka ga'uun oolu ustaaz. Abshira. Kun isin fura. Isin fura kun. Warra 50,000 waadaa isin seenee daga turre tana wayya. Qalbii takka raftanii. Totaliin 142,000. Totaliin isaanii moo? Ee. Maal gootaa himta? Bakka totalii sanitti sirri hin goone uummanni. Bakka totalii sanitti sirri hin goone. Ayyee. Shee Riyaad, Ustaaz Riyaad erga galgalaatii carraa networkii isin irra fakkaate dubbadhaa meeqaata ergattanii isin galcha buutan isin galcha buutan dubbadhaa mee Ustaaz Riyaad. Isuma ustaad Anas harkarra kaayate kanaatu ustaad Riyaadi. Kanuma jedha. Bar. Ee, asiniin jira, asiniin jira. Rabshaa nu kaayanii bara addaan hin beeynu bara. Akki jedhu aboo nama tokkotu walaloo bareedduu takkaan jidduudhaan isin shah godhaatiti ol na naqaa deemee ol naqaa. Eenyu maqaan isaa? Aadam dhalatee jaaniini nama keenya nama jabaa nuti qabnu keessaa tokko mee ol naqaa walaloo irratti haa nuu darbu. Jidduun nama bohaarsuun gaarumaa miiree jara keenya. Wal bira eega jiraatan ol isin deebisaa qo'a kaa ustaaz isinuma buusee. Ana na buusi ol naqe abshir. Laa homaa rakkoon qabu wal bira jirna achumaan ol gatanii ol deebisaa waan ta'eef rakkoon qabu ol isin. Ayyi Eenyu Aadam maqaan? dhalate yoo as jala jiraatte takka takka barreesse ol si'aa naqani. Laa bakka biraatitti gisee walaleessu yoo waa kennaniif achirraa ilillee haa kennu akka argu. Akkasi. Aadam dhalate as jala yoo jiraatte ol seeni takka takka barreesse. Ililli kenni akka ta'e argu. Warra niyyatu kana ol galchuun hin ta'u. Inta. Warri 50,000 ibidda boba'u jira bara jala kana. Tole. Warra 50,000 niyyatu ol galcha. Mee warri 50,000 Ani ustaad dana ibsaa barreessu wajjin jiran. niyyanna jettan. Maqaa Baay'ee bar baay'eedha. Saddeet saddeet nu barreessa. Lakkoofsa saddeet saddeet warri 50,000 ustaada bira dhaabbanna jettan. Hamzaa Jajjaabir akkana jaa namni akkana jechaa jiran. Haya. Maqaa ustaad Ibsaatiin ka torbee kana keessa galchinu ka baru galchinu if qabu feenaa kaashii amma dandeenyu warra jiru jira warra 50,000 50 ka 70 hunda. Rakkoon qabu ka. Rakkoon qabu. Hayyoo maadhaa jan. Darajaadhaan nu kaaya. Warra amma galchu, warra guyyaa tokko galchu, warra torbee galchu akkasi darajaadhaan kaaya. Ee hunda feena jechuudha. Akkas Eewa. taate. Anas Muhammad Idris. Habiira Adamas jala hin jirtu. Warri moderator galcha. Warri moderator galcha kaame. Kun ustaaziyyeen galte. Eenyu maqaan isheedha? Ustaaziyyee. Haya. Ustaadiyyee dubbadhu. Welcome. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaadni birrii 70,000 birrii 50,000 bornaan gashanii birrii 20,000 immoo guyyaa 3 booddeen hin gashanii inshaallah. Allahu Akbar. Ana saniin hin jiru. Allahu Akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Maqaan kee eenyu? Maqaan ni dho'ifatte? Maqaan kiyya Sumayyaadha. Ustaaziyyee kana immoo markaza keessatti waa ustaaza gadhiifannaan ustaaziyyee naan jedhanii achumaan ustaaziyyee waa ustaazotaa jibbu ustaazota markazaa barsiisu jibbu achumaan ustaaziyyee jedhee barreeffadhee qeeqaadhaadhe. Maqaan kiyya dhugaanii Sumayyaadha duraayinaaf godhaa. Akka Rabbiin ibaadaallee naa laaffisu quraanallee naa laaffisu inshaallah duraayinaaf godhaa marti keessan ustaaza keenya. Barreessa Oromoo itti godhaati. Dura dursoo Rabbiin sirraa haa jaallatu. Akkaawwantii himaa fi akkaawwantii. Akkaawuntii screenshot fudhadheeraan hin galgalu. Marhaba, marhaba. Rabbi isin haa jaallatu. Irra naa deebi'a guutuu akka 70,000. 50,000 bor galma nan gashaa, 20,000 immoo guyyaa 2 booddeen gashaanii, 20,000 guyyaa 2 booddee, 50,000 immoo Inshallah ganaman Rabbi si haa gashaanii. laaffisu mucoo teenya duniyaa fi akhira si haa milkeessu abshir jee. Qur'aana Rabbi si haa obaasu, ibaadaa Rabbi si haa laaffisu. Amiin Amiin. Ba'aa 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 ati hin dandeenye hunda Rabbi sirraa Allahu lafa Akbar. bakka jabdu Rabbi si haa geessu. Ayyee Maqaa Allahu. Ustaaz Ibsaatiin warra waadaa seenu naa isin barreessa. Itti fufaa. Tole. Ayyee. Ustaaziyyee buusu. Eh. Warra bira. Maqaa ustaazatiin warri 50,000f 50f 50 oli lakkoofsa 8 barreessa. 50 fi 50 ol. Saadiq Faddal. Abbaan qabeenyaa Dubaay tokko argine koo. Abbaan qabeenyaa Dubaay hiriyyaa ustaazati warra Dubaay kan. Ustaaz Ibsaan yeroo baay'ee deddeebi'an osoo nu dhufanii nu daawwatee kun Ustaaz Hakiimuu dhufanii nu daawwatan. Yeroo lama qofa. Haya. Keessummaa achi hin fixanne. Saadiq. Alaikum Doktar. Waalaikum assalaam. Akkam jirtanii hundi keessan ustaazonni keenya hundi keessanii. Nagaa. Maqaa Doktar Asliitiin fi maqaa Doktar Ibsaatiin galcha. Eshi. Isaan ustaaza malee ka saayinsii kana Chaayinaa dhaqanii hin qaraan. Isin Ustaaza malee doktoraa miti. Aangoo walii dabarsanii. Maqaa mubeeti. Eshi. እና akkawanti na ergaa keessan sitti ergaa waraqaa Aslii. Waan galchaa illee nu tuqe akka qalbiin nu gammadu. Laa waama gaariin inshallah. Siifin erga waraqaa keessan inshallah. Maqaa dubbii jabdu dhufuu deema. Dubbii jabdu mucaan nama jabaa. Na asumaallee ustaatti kan hin dhaamu barbaadu nuti akka Rabbiif jecha waa birii takkas ta'u birii lamas ta'u aga Rabbiif jecha goonu du'aa nu godha waan qabeenya qabnurraallee namaaf nu argaaf otoo hin taane akka Rabbiin nu arguuf akka goonu du'aa nu godha. Marhaba. Qabxii Mucaan guddaadha. kun dhoysa maani kennadhaa jedhe maqaa ustaaziif maqaa doktoraatiif maqaa mubaarakiin kennadhaa jedhe. Mana mobaayilii qaba. Akka Rabbiin kaampaanii mobaayilaa aayifoonii oomishu itti kennu Oromiyaa keessa gad dhabu du'aa godhaaf meeshaa. Allahu akbar. Dura dursa waan amma jedhe bar dura Aga yoomii gandarraa fidee tirfii jalaa buusee gurgurataa miti akka humaa kaampaanii gad dhabu. Maa Wallahi Rabbiin Rabbiin akka isa haa taasisu. Sanii ol Rabbi isa haa taasisu. Qabeenyi Rabbi eenyu namticha Elon Musk jedhaniin har'a addunyaa gubbaa abbaa qabeenya guddaa ardii kanaa jedhama. Rabbiin qabeenya isaa kenne olin Rabbi si haa kennu. Qabeenya Rabbiin hayyu ulamaa fi sheekotii gurguddoo seenaa keessatti qabeenyaan beekaman, ka arjummaan beekaman biliyoonota ture seenaa Islaamaa keessatti Rabbiin akkas si haa taasisu. Ammoo waan afaaniin jette illee gochaan goote waan akka Rabbiif jennee kennannu jedhee ka'eeti ammoo Rabbiif jedhee ka'ee kenne dhooysee jechuudha. Jechaan illee hin godhe gochaan illee taasise. Rabbiin anatu as gahe anumatu nama kana ta'e.